كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawwattoota keenya kabajamoo, baga nagaan dhuftan. Turtiin teeysan nu wajji haa taatu. Qophii nama qabannee dhiyaanne حقوق الزوجين، haqaa jaarsaa jaartii walirraa qaban, yoo haqa abbaan manaa haati manaa walirraa qaban irraa dubbannaa jechuudha. Ilmi namaa kophaa isaa jiraachuu hin danda'u. Dhiirti fuudhatti hajamaa, dubartiin heerumatti hajamti. Gurbaan tokkoo fi intalti takka karaa Rabbiin karaa godhe irratti walitti dhufuudhaan nikaaha Islaamaatiin bultii ijaaran. Bultii isaanii santu jaaramee bu'uura hawaasaa ta'a. Bu'uura tokkoo kaa jaarmaya hawaasa irraa ta'e ta'a. Ilmaan horanii, ilmaan sun hawaasa Muslimaa, hawaasa biyyaa, hawaasa lammiidhaati heddummeessan. Akkasumatti ummanni Muslimaa, gabroottan Rabbii dachii tanarra heddummaatan jechuudha. Kana waan ta'eef jecha, haqa isaan lameenuu, gurbaan intalarra haqa qabaa, intalti gurbarra haqa qabdi, kanarra haasofna. للزواج آثار هامة ومقتضيات كبيرة، فهو رابطة بين الزوج وزوجته يلزم كل واحد منهما بحقوق الآخر، حقوق بدنية وحقوق اجتماعية وحقوق مالية. Fuudhaa heeruma jechuun, waliin dhufuun gurbaa tokkoo fi intala takkaa waan gaariidha, waan barbaachisaadha, waan kabajamaadha, waan jaalatamaadha, waan Rabbiinis jaalatee karaa godhee akkasitti ilmi namaa irratti jiraachaa jiru. Seerri kun isarras dirqama kaayaa, isirras dirqama kaaya. Inni itti gaafatamummaa isarra jira, isis itti gaafatamummaa isirra jiru jira. Isaaf haqaatu jira, isiifillee haqaatu jira jechuudha. Jarri hundi kanaan beekee, kana beekee kanaan dhaabbachuun dirqama warra bultii ijaare lameeniiti jechuudha. فيجب على الزوجين أن يعاشر كل واحد منهما الآخر بالمعروف. Jaarsa jaartiin lameen, abbaan manaa haati manaa, wal kabajuun, wal jaalachuun, haqa walii guutanii dhaabbachuutu isaan lameen irraa barbaadama. Haala gaarii wajji jiraachuu, isirras haala gaariin isa wajji jiraachuu isirraa barbaadama, isarras haala gaariin isii wajji jiraachuutu isarraa barbaadama. ويبذل الحق الواجب له بكل سماحة وسهولة من غير تكره لبذله ولا مماطلة. Haqa isarra jiru inni isiidhaaf kennuu qaba. Osoon jibbinetti, osoon hifannetti, osoon aarretti, osoon alaan alletti, haati manaatii tun waan akkana narraa qabdi, haqa akkanaatti narraa eegama jee dirqama isaa bahuu qaba. Isiinis akkuma sanitti haqa isaa ta isirra jirtu guutuu gartee bahachuu qabdi, dirqama isii bahachuu qabdi. Osoon jibbinetti, osoon aarretti, osoon alaan alletti, osoon hifannetti. Eega kana dubbiin kana ta'e. قال الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف. رب سبحانه وتعالى كيو isaan horadha haala gaarii ta'eenii, haala gaarii taheen, haala kabajamaadhaan, haala jaalatamaadhaan isaan lameen horachuutu isinirraa eegamaa jedha. وعاشروهن, dhalaalee keeysan horadha, dubartii teeysan bulfadha isin ummata dhiiraa, بالمعروف, haala gaarii ta'eenii jedha. Ka walin miine, ka walin hifanne, ka walin darbine, ka walin jibbine. وقال تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. رب سبحانه وتعالى كجو ولهن, إسانف دبرتي دافتي جرا، ولهن, دبرتي دافتي جرا، حين يدون dhiirarratti isaaniif ta'ee jira, مثل الذي عليهن بالمعروف, fakkaatamaan akka isaanirra jiru, akkuma akka isaanirra dhiiraaf jirutti dhiirarrallee isaaniif jiraa jedha. Walirrijaali calayhinna daraja, namoonni dhiiraa isaanirra sadarkaa qabaniyya. Itti gaafatamummaan guddoon abbaa manaarra jirti. Shufeerri yoo ka oofu jechuudha, mana kana bultii tana ka oofu abbaa manaati. Sadarkaa aangoo waliigalaa isaatu qabaa jechuudha. Walirrijaali calayhinna daraja, dhiirti isaanirratti, dubartii irratti sadarkaa qabdiyya. Barnoonni keenya itti fufaa, hin fagaatinaan wajji turaa. Warra bultii ofii jabeeffatu ka sirri irratti oofu Rabbi nuufi isinis haa taasisu. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.